oofa jettee dubartima birrii isaanii irraa nyaatu saalfattu atummaan hin quuftu. Birri mana raamaatuun isin hin geettu. Yaa Rabbii odda yoomi akkana birrii namaa nyaatatanii dhiiga namaa dhugaatiin akkamitti jiraattan isin? Yaa Rabbi, si kadhannee si qabanne, yeroo hundaa sitti himannaa, yeroo hunda hojii nuuf fidi siin jenna. Har'allee akka hojii fiddu abdii guddaa sirraa qabna. Yaa Rabbi, yaa Rabbi hojii, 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 yaa Rabbi nama ala deemu fidi, yaa Rabbi nama ala fidi. Jidduu kana immoo kunillee dallaala ta'e, sunis dallaala ta'e, hunduu biyyi guutuun dallaala ta'e, ana qofa dallaala godhe, ana qofa dallaala godhe, taan balleessi, taan qilleensa itti harkaa dha'e, qilleensa itti harkaa naqi, jaanjoftee taan taajurraan deemuu dhufte gara kiyya. Ta Muussarraan deemuu dhufte gara kiyya. Ta Kabbadarraan deemuu dhufte gara kiyya. Hunda wal qabi gara kiyya. Balbala kiyya qofa itti agarsiisa. Balbala kiyya qofa booldu godhi itti agarsiisa. Itti mul'ise Rabbii kiyya. Yoo naa dabarte biyyaa dabarte. Ana qofa biyyaa yaada. Hin beekta. Hin beekta ati tokkicha kiyya. Hin beekta ati tokkicha kiyya. Hundaa gara kiyya qabi. Hundaa jaarsa jaartii jalaa baasi. Jaartii jaarsa jalaa baasi. Gara kiyya fidi. Hundaa natu ala oofu. Natu ala. Biyya sana yeroo gabaabduu keessatti Saudi Arabiyaa wal qixa ka godhu, Ameerikaa wal qixa ka godhu ana isin hin jedhu. Ana isin hin jedhu. Dallaala tujjaara maqaan kiyya. Tujjaara kan biyya kana tujjaaressu. Kanaaf yaa Rabbi nama fidi. Yaa Rabbi nama fidi. Yaa Rabbi jidduu kana dhaabatee nama ala deemuu dhiisi. Ala deemuun hin deeminaa jedhan, dallaala hin deeminaa, hin ta'uu, dallaan isin kijiban. Isin kijibanii Rabbi kiyya kijiba kana jidduu kaase. Namaa fi nama ala deemuu fi ana jidduu nama kijibu kana kaase. Nama kijibu kana kaase. Nama kijibu kana kaase. Nama namaa waliin na oofu. Nama namaa waliin gabaa tiyya nama kutuu deemu. Ati achuma narraa kuti. Ati achuma narraa kuti. Ati achuma narraa kuti. Guyyaa itti dukkaneesse. Guyyaa itti dukkaneesse. Nama nu fidi yaa Rabbi. Nama fidi. Nama fidi. Nama fidi yaa Rabbi kiyya. Yaa Rabbi. Kunoo. Kunoo hin jenneere. Kunoo hin jenneere. Dhufte faaxeen. Dhufte faaxeen Arsii. Hello. Oo faaxe. Faaxa Saudi Arabiyaa guutuu sii maraata siin hin jenne an kana dura sitti hin himne waan kana. Asii mitii siin jedhe bee hireen tee. Jalqabumaa warruma dogongoree asii si uumate malee tee asii miti, achuma jirti. Dura achi sii barreeffamte bee, wama achi sii barreeffame san sii dubbisaa jirra nu. Dhufte banaa jira wanni akkana harkisiiti ol seen. Gamaduma akkana harkisii ol seen. Yaa akkana ol seen, kootta ol kootta, adduma jirra, kootta. Akkana kun ta'e wanni marti. Wanti marti milkaa'e gara keennaan jennee mire, wanti hundi gara keennaan ta'aa jira. Akkana ol seeni, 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 seeni. Maala, waalaikum assalam warahmatullah. Maala koo, akkaataa ol seeni, nagaami? Nagaa. Fayyaadha? Fayyaadha. Akkamani? Nagaa. Jirra? Fayyaa. Misha? Alhamdulillah. Wanni hundi babbareedu? Nagaa. Fayyaa. Attayyoo? Nagaa. Nagaami? Alhamdulillah. Akkanuma siqika. Fayyaa. Akkanuma siqi. Nun sodaatin. Fayyaa. Dallaalan sodaatan. Dallaanni hin sodaatan. Itti siqanii waan jiru itti himanii furmaata irraa namni hin fagaata. Bakka rakkoo ofii itti furan irraa namni hin fagaata. Hin fagaatu. Itti siqan kaa. Harka qabatan, luka qabatan. Akkana ka jedhu ala deemuu barbaaddaami. Akkasii dabartu feetaami. Si ulfaatee mi jireenya biyya kanaatu sitti ulfaate. Ana waa siin jedhu, ilma baaran baraas. Ani wanni ani hin hojjetin yoo jiraate lubbuu namaa qofa. Lubbuu dhala namaa tana qofa hin hojjetin. Namni ani rakkoo keessaan baasin, gidiraa keessaan baasin tokko hin jiru biyya kana keessa. Tujjaara yoo jedhan bilbila nama hundaatirra jira. Screen saverii na godhattee ati dubartiin asii achi deemtu hundi isii jecha si baasa. Bakka akkamii akka galuu barbaaddu. Mana asii si falichiisa, waan si ajaa'ibu jechuudha. Dallaalonni biraa asii si fuutee achiin si deemtee karatti si hambifti. Ani bakka ati feetu yaaltaa waan kana. Lakki, yaali. Waatu jira as keessa. Natu siin jedhu si erga guyyaa wayii. Amma wanni hundi kijiba isiniif fakkaata isin. Kanaaf asii xumurii erga. Jaarsa bira mana jaarsaa na ergi jetti. Faaxeen akka keeti yoo dhuftu jechuudha. Asii fuudhee odoo dararaan hin jiraatin, odoo garaagaraan hin argin, abboo akka asii ka'een jette ila takka fa'a. Eerpoortii akka ga'een birriin ajaa'ibaa akkaawuntii kiyya irra gale naan jette. Homa sirraan hin tujjaarumarraa homa deemeef naan jette. Kanaaf waa maranatu sii xumura, yaaddoon tokko hin jiru. Wannuma takka hin yaaddee, garaagaraan hin jedhin, ati achi jirtaa akkas hin yaadde. Achi kun hojjechaa jirteen birrii hodhu siin jechaa jira, ila meelaan. Birriin fuuldura kee ciisa akka jirutti jecha. Manni guutuun, biyyi guutuun harka keenya irra jirti. Rakkoon jiraannaan as bilbilu garan rakkoon hin jirtu gara kiyyaan deemanii jechuudha. Heloo tujjaara namittiin fuula na guurte maadaamiin fuula na guurte naan jedheen dhiisa bu'aadhaan asuma taa'ee afaanumaan asuma yaadaan sirreessina waan jiru hunda jechuudha. Waa tokko hin yaaddeeni garaagaran hin jedhin ati birrii hagam harkaa qabda. Amma xiqqoo harkaa qaba. Hagami xiqqoo? Hagam harkaa qabda birrii amma? Amma xiqqoo harkaa qabna. Hagami wanni xiqqoon tun? Haguma 80,000 takka harkaa qaba. 80,000 xiqqoo. Xiqqoo. Tujjaaratti 80,000 xiqqaata. Garuu wanni ati gootu. Sii jedhee wanni ani hin taane hin jiruu siin jedhee bara. Ani Dubaayin harka qabee biyya kana fiduu yoo narraa jiraate. Yoo fedha kee ta'e jecha qabee asii fidaan biyya kanatti. Dubaayima isin matama isii siin jedhan. Matama isii Dubaayin tun dubartii beeku. Hin fidaan as fiduu nama danda'u. Saudi Arabiyaa fi ta'u bakka deemuu barbaadu. Birrii 80,000 baay'ee xiqqoo nama baay'ee kanaan hin xumurree fi garuu eega ati feete eega niyyaa qabdaa. Niyyaa namaa eega gara tiyyaan galma gahuun yaqiina taate nassii xumuraa waa tokko yaaddeen ati birrii tana dursitee galchita akkaawuntii tiyya si erga waa hunda jecha bakka waa hunda natu sii xumura homa tokko yaaddeen adda deemta. Xiyyaara nama 200 300 fe'an bakka biraatitti. Ati garuu fooliin namaa si arguu qabdi siin jedhaan. Xiyyaara ol seente adda kan kee kaati jettu. Bararsuu feetaa xiyyaara yooma balaliisuma barbaadde jechuudha akka ati dandeettu si godhaan. Tujjaarri dallaala akkanaati siin jedhan. Waa tokko rakkoon qabu garaagaran hin jedhini shakkiin tokko hin jiru. Shakkiin tokko achi jirta jecha atam achi jirtaam kunoo mana maadaamii keessa jirta. Maadaamii yoo si waamtu labbee ka'e jechaa jirta amma akkasumatti godhate beektee. Kanaaf geettee waa tokko yaaddanii amma warra keetii bilbiluu dandeetta. Maatii keetitti milkaa'e jedhiin ittiin akka barbaaddeetti himi. Kana siin jedha waa hundaa xumurame wanna hundanatu sii fixa garaagara na yaaddeeni ati kana siin jedha maqaan kee eenyu? Hiree naan. Hmm? Hiree. Hiree maal dura xumuramtee bee hiree jedhee intala qabdu firee dura siin jedhan dura sii fixan warra sii dhaame kana jalqaba sii barreeffamte gara kiyyaan buddeenni kee barreeffame isarraan sii haa xumuramtu siin jedhan dur jalqaba sii kataban achirraa sii dubbifu akkana gammachuu ta'e himadhu maatitti himadhu hiriyoota teetitti himadhu waan hunda jecha waan hunda ijoollee baay'eetu as jira kanaaf mee akkana gabbayee ol deebi'a. Ati waan jiru xumurachuu dandeetta sii dhumee jira achi jirta kafaltiin tokko hin jiru homaa wanni ati hojjettu tokko hin jiru bishaan gadi hin jissitu bara maadaamiitu gajjissa bee maadaamii gajjissa ila situ ajajjuu ta'a achitti dhayxee jecha achitti amma ijoolleen an erge baay'een isii akka jirtutti isitu ajaje warra isii ajaje waan si ayyaa abbaa manaa konkolaataa oofaaf maadaamiin luka dhiixxiif achi dhaqanii wanni garaa gara na godhan tokko hin jiru sin jedha bee waa takka akka namni amma asii haasa'u kana seeta hojii dhabne maadaamiin nu iraarsite akka quufarraa akkas ta'a waan ta'e jira quufarraa biitti akkas taati ati amma waa marri keeti Dubaay isii kennaan siin jedhe lafa keessa tarii Dubaay matama isii ol fuudhee nama sii kennuu danda'u akka namni mana fincaanii gabbayee dhufa namni busy nu godha beektaa namni bilbila gara gara naa bilbila tujjaara jedhan tujjaara bilbila tujjaara jedhan kanaaf rabbuma si jaalachiisa namallee ati bilbila hiriyoota teetii himi gammachuu facaase facaase achi geettee godhu. Alhamdulillah, alhamdulillah taate ta jenne. Oh, Salaam alaikum. Waalaikum salam. Ooltee? Fayya. Maal haadhati? Ma ma Maal fide? Naguma. Eh? Fayya. Jirta? Nagaa. Maali? Fayya. Kan mudditanii nu waamtan hoo? Nama deemu. Eh? Yee? Nama deemu. Eessa? Akkam jirta? Nagaa jirta? Taa'ime. Taa'ime kottu taa'i. Taa'i dhiisi kana dhiisi anas ture. Akkam ne? Taa'i kottu. Taa'i. Eessaa seeda hoo? Eessaa dhufte ati eeti? Ani nama karaa deemu. Eeshi. Mee akkam isin? Nagaa. Deemu eddan isin Eessa? karaa laa. Eeshi. Ati deemu wadda? Ee. Ee. Akkas deemu jirra kaani. Deemu wadda. Ee. Eenyurraan deemta? Abboo namicha tokko jira jedhani dallaala tokko. Ishi. Isaanumaatu ka nu oofaara. Aha, eessaa argatte dallaala kana? Asuma abboo namuma namarraan argadhe. Amma wajji haasofne dheexe naan jedhe. Abboo achi jirta naan jedhe. Allah. Achuma jirta. Ishi. Achi jira. Deemte. Deeme achi jira. Akkanumatti deeman ka. Wallahi akkana naan jedhan. Akkana naan jedhan. Akkas eenyu inni dallaalli kun eenyu? Maan beekani nama lama maraa beeka. Alama marabbee. Kan bada jaarsa kiyya tokko ta'inna. Lakki ibboo lakki. Nama jaartii qabullee hin fakkaatu inni. Mee afachuu. Eenyu inni? Lakki. Maan beekani isin dallaala isin hin beekani. Dallaalli maal baay'ee walii beekanii miti. Inni kami ofii dhiirsuma kiyya jaarsuma kiyya tokko ta'inna. Lakki nama jaartii qabullee hin fakkaatu. Maal jaartii kan qabu kan qabne waa kallacha irratti beekanii miti. Ijoolluma lakki. Eenyuun inni jedha. Innummaan eenyuun. Dallaalli sun kami jedha bara. Eenyuma maqaan isaa tummaa maqama isaa irratti ni himtu ati. Maqaa isaa Tujaar jedhani. Tujaar. Tuu tuu. Kottu taa taa taa. Isaan. Isaan. Isaanii. Kanas si oofa. Kun immoo. Hai. Kuni nama meeqarraa birrii saalfadhe yoonummaa silaa ta'e saalfattu otummaa sila ala oofa jettee dubartima birrii isaanii irraa nyaatu saalfattu otummaan hin quuftu birri mana raamaatuun isin hin geettu. Yaa Rabbii odda yoomi akkana birrii namaa nyaatatiin dhiiga namaa dhugaatiin akkamitti jiraattan isin qoy. Nullee isin jalaan dhiiga namaa kan dhuynu. Atillee karaa amantatiin kana jalaan deemu adda. Ila kunoo ammaa bilbilee jiran amma kan dhufe kunoo dhufe natu si fuudha natu si fuudha. Ati.